akkasumas barri kun kabajni nuti kabajaa jirru dachaadha. Akkasumas guyyaa waboo yookaan waraana bilisummaa Oromooti. Waboon gaachana qabsoo Oromooti kana siin nugee. Walaloon tiyalleen sanuma irratti xiyyeeffatti waboo ta'ettu kurona ergisaan jaa jalqaba irratti hamileen fedha. Waboo wabii bilisummaa waboo si abdannaa qabsoo keetti fufii si cinaa dhaabbannaa gabrummaa jibbinee qabsaahuu barbaannaa lubbuu doonolleef teenyee maa cinqabnaa lubbuu doonolleef teenyee maa cinqabnaa dammaqina keenya kan ganamaa wabii keenya bilisummaa kan itti barre oromummaa nuuf qabsaawaan waboodhumaa nuuf qabsaawaan waboodhumaa siin obsinee har'a geenye siin if barree wal dhageenye bilisummaaf kan falmanne jiraachuu keen nus jiraanne jiraachuu keen nus jiraanne dhugaa jirtu nu garsiisee afaan keenya nuuf guddisee diina keenya mataa cabsee oromummaan nu boonsise oromummaan nu boonsise hundee goottan goottowwanii manguddootaaf kanawwanii dargaggootaaf shamarranii oromootaaf waboo dhagoonni oromootaaf waboo dhagoonni waboo hoo xurree dhugaa qabsaawaa haqaa waboo hoo bilisummaa siin nun dhaqaa jajjabee hoo nuuf jiraadhu jajjabaadhu gaachana hoo diina gatii injifadhu gaachana hoo diina gatii injifadhu diina gatii barbadee si gabrummaa hiddaan buqqaasi oromiyaa bilisoomsii saba kan kee gammachiisi oromiyaa bilisoomsii saba kan kee gammachiisi galatooma isin jaatu